Osii salaam sun baattee deemtu jechuudha. Sa'idoon bilbilisaa cufaadha. Sa'idoo bilbilisaa cufaadha. Bakka inni jirullee hin beekamu jedhan. Eessa akka jirullee ijoolleen hin beekan. Ijoolleen hiriyoonni isaa jechuudha. Bilbilisaa wala ishee tokkoon isaa hin dalagu. Innaa sa'idoon silaa osoo waanuma tokko gochuun haala gaariirra jiraatu maaliif viidiyoon gadhiisu? Hara guyyaa meeqa arga viidiyoo gadhiise? Guyyaa shanaffaa immoo arfaffaadhame. Waan tokko maaliif hin haasa'u? Waan tokko dubbatee maaliif hin dubbatee hin gadhiisu ture sila? Kanaaf salaam sun jechuudha achi teessee shira kan biraa xaxuutti jirti jechuudha. Isheen Sa'idoon paaspoortii koo fudhatee narkaa fudhateeraa jette. Sa'idoon paaspoortii ishee harkaa fudhachuun namni argee hin jiru. Nuni hin agarre viidiyoo waraabameera miti. Viidiyoo waraabameera nun hin agarre. Garuu immoo hawaan har'a maal jetti? Isaanii nuni dhimma ati hin beekne waan ati hin beeknetu nu gidduu jira. Ati cal jedhi waa'ee salaamii waan ati hin beeknetu jira. Kanaafuu cal jedhi. Ishee ani karaan xumuru nan xumuraa erga jedhee maaliif dura achumatti Itoophiyaatti hin xumuranne isaanii? Waan ati hin beekne jira erga jedhanii maaliif hin xumuranne ree isaanii jette salaam hawaan har'aa jechuudha. Viidiyoo jette. Bilbila isaas kun dheengadda bilbilee fi waameen ture dhufee ture. Amma kana garuu waa'ee paaspoortii salaamii fi yeroon itti bilbiluu riikardiin godhaa fi maaliin ergaa fi onlaayinii illee hin jiru bilbili isaallee akka jiru cufaadha. Eessa akka jirullee ani hin beeku jettee jechuudha. Nagaan isiniif haa ta'u kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu nagaa keessanii ani baay'ee nagaa ku galata waaqaa ta'u akkam isin jajjabaattu jirtu jirreedha akka jirreedhaati laayikii godha. Viidiyoo laayikii gochuun dirqama. Ani shurrubbeen hin qaaritee yeroon dhufu laayikiin naan godhamu. Shurrubbeen hin qaaritee geggeesseen biraa dhufa. Garaa koo jabaadhu kaa'ee shurrubbaa iddoo torban naadhe moo meeqadha? Yaa haadha mucaan silaa taa'aa ooluu sin dandeessu waan ta'eef daddafee boggodhee naadhe gala sinin jedha. Garuu fataana godheerannu ani sardamee dhaadhullee naa bareedee jira. Waan nan fuula dhaqaa fuula jira bar fuulli jiraannan ela boodemu waan biraatti komantii keessan immoo yaa rabbi narraa qabe. Inni hordoftoota keenya gara dhimma dhufnetti yoo darbine salaamii Sumayyaanii barbaadamaa jirti. An kan jedhu amma yeroo kanatti Sumayyaan barbaadamte isamte maal godha maaliif Sa'idoon Yamaniin jira. Amma Sumayyaan osoo kachi jettee dhufte yookaan yaasutti dhufte yookaan obboleessa Sa'idoo obboloota Sa'idoo fira Sa'idoo faatti dhufte maal godhu? Qabanii kaa'u, hidhanii kaa'u. Isheen guyyaa tokko isaan biraan bultu maal godhu kan barbaadan kan faanadhaan. Osoo ta'ellee osoo Sa'idoon biyya keessa jiru barbaadanii arganii Sa'idoo faana wal quunnamsiisu. Yoo wal quunnamu isatu gaafata waan barbaaddu kunu amma jedhan. Sanuu immoo amma immoo Sumayyaan iyyuu jechuudha. Waa'ee DNA sun hafee jira. Waraqanii hin hojjetamu. Dhiigni hin ilaalamu. Hin qoratamu. Mucaallee hin barbaadamu. Haati mucaallee hin barbaadamtu. Eessa akka jiran illee isaan hin ilaalle. Hafee jira. Feeli jedhamu jechuudha. Feelii ta'ee jira jechuudha. Sumayyaan illee feel gooteetti. Sababa salaamitti. Sa'idoon feeliin goone. Inni bakka darbuu hin dandeenye salaamin yeroo arge. Salaamin yeroo ilaaletti argetti waan isheen isa goote irra darbuu hin dandeenye bakka irra darbuu hin dandeenye maa gochuu hin danda'amu. Garuu immoo salaamittiin immoo kaatee asuma deebitee paaspoortiin harkaa fudhatee jettee Sumayyaatti himte. Kun hammam dhugaadha? Sa'idoon paaspoortii harkaa fudhachuun hammam dhugaadha? Hin beeknu kana jechuudha. Yookaan sobanii beekama qaballeessuuf silaa miidiyaa kanadha waan ta'eef miidiyaa irratti Sa'idoo akkas nama akkatti gaafa baasee namatti deemu fakkeessanii fakkii akkanarra kaanii Sa'idoo miskiinummaa isaarraa gara jabeessa akka jedhamutti jijjiiruuf jedhameetu akkas jette ta'us danda'a. Hin agarre kanuun
paaspoortii kennuufi argine. Garuu isaan deebisanii immoo paaspoortii ishee harkaa fudhateedhaan iddoo kamitti harkaa fudhate akkamitti harkaa fudhate kun soba ta'uu danda'a. Garuu Salaam ammallee taanaan achi keessa deemtee shira xaxaa jirti jedhan. Isheenillee jechuudha. Shira ajaa'ibaa xaxaa jirteedhaan. Kana sirma saratii akka isaan waliin agarre natti fakkaata. Inna Sa'idoon dhugumatti miidhameera. Sumayyaa kan qabee akkanatti qabee dhaabeeru eenyu? Salaamidha. Ijoolleen yeroo biyya galan iyyuu hundumtu kan biyya galee kan gargaare Salaam waan ta'eef Salaamtu qabee jira. Dubbiin kun Salaam harka jira. Sumayyaa mataan ishiiyyuu harka Salaam jirti. Akka isheen godhattuun agarree amma abbaan mucaa ishiitti faraduuf jettee jechuudha. Abbaan mucaa ishiitti faraduuf jettee miidiyaa irratti gadi baatee akka isheen taate ergitanii tumti Sumayyaa. Garuu uummanni kun ija isaatiin argeera. Uummata isheen gadi baatee Sa'idoo paaspoortii harkaa fuudhee Salaam harkaa jettu uummanni kun argeera hin agarre. Wayi Salaam gadi baatee narkaa fuudhee Sa'idoon jette gadi baatee boosseetti hin boonye. Silaa eenyurraa bareeda ture wanti kun abbaan dhimma. Abbaan dhimma isheenis yuutuubii mataa ishee qabdi gadi baatee maan boonye. Gadi baatee siqqettee maan boonye asiin itti machuu shirra. Silaa isaan waliin dhagaani. Silaa Sumayyaaf Sa'idoo waliin dhaggeeffata waliin dhagaan lolarra jiru. Kanaafiyyuu Yaasuun immoo Sumayyaa barbaadaan jira faana dhaan jira doshinti jirtu bareen jira argaan jira argee baree maal godha gaafa darbeessatti diree dawaatti waliin agarre isaan bu'aa maalii buusan iddoo Sa'idoon hin jirretti Yaasuun Sumayyaa quunnamee ture ush faayidaa xayyib bu'aa maaltu bu'e maaltu argame isteeppii ammamii deemame ammallee Sa'idoon Yamanii amma hin dhufnetti to Yamanii Sa'idoon hin dhufin maal godha inni faana amma maanni inni faana dha'u maal godha akkasumayyaan ammas dhokattu akkasumayyaan deebitee iddoo biraatti illee dhokattu taasisaa jechuudha. Yeroo isin na barbaadan yeroo isin na faana dhooftanii ani mootummaan isin baqadhaa jettee isheen iyyuu yeroo isin akkanatti na ariitan jechuudha akka waa adamsuutti na adamsitanii ani mootummaan isin baqadhee isin jalaa dhokadhaa kanaafuu narraa ta'an isin barbaadina Yaasuudhaan immoo akeekkachiisteetti iyyuuti tokkoffaan sidhaati na faana hin deemini na isin barbaadini ayyuutti deebi'etteettiin kanaan dura ayyuuma faana olii gad deemii jetteettiin. Inna Yaasuun amma waan godhaaru sirrii miti dhugaa dubbachuudha ishee barbaaduun qabu Sa'idoon hin jiru ka abbaan dhimmaa hin jiru. Yoo arge maal godha amma immoo iddoo jirtu kaatee iddoo biraa haa godaantu ammas kaatee iddoo biraa haa badduufi idduma sanaa teessu yoo Sa'idoon dhufee barbaachi kun itti fufee fuula wal argamu garuu wal arganis maal godhu isheenoo akkanatti muka wayii dhaabdee darbiteetti akkatti walitti hin dabaramne wayii gimaa inni kana wayii dhaabdeetti waa'ee mucaa sana gidduu dhaabdeetti bar waa'ee mucaa wayii mucaatti Sa'idoon dadhabu mucaa nama akkana gootee gidduu dhaabdeetti. Kana hamma waa'ee mucaa sana furmaatan hin argamnetti garatti dubbatamu iyyuu hin qabu dubbiin isaanii. DNA keessa jirti waan ta'eef ani garatti dubbatamu jira jedhee hin beeku garuu yoo karaan argame hin beekamu gaa yoo marabbii karaa wayii banee akka isaanitti walitti dubbatan godhe malee karaan hin jiru. Waan isheen baddeef inni badeef iyyuu kanumaafidha. Jara lamaanuu kan akkana miidiyaa irra badan iyyuu waa'ee makanaatti rakkoo guddaadha bar. Ani hin beeku garuu walumaafuu Sa'idoon biyyatti deebi'ee galee wayya baqa erga isheenis akkas jettee ani fudhu jettee jala murtee viidiyoodhaan isatti himtee achis maal hojjeta achis taa'u baate biyya namaa keessa amma rakkoo jira Yaman keessa rakkoo nu jijjiira achis taa'u baate dhiisee gara biyya isaatti galee baqa garaa kutachuudha dhugaa.